Hin jettu wallaahi. No, miidiyaa irrattis hin baasin, waan takka illee narratti ergi. Hin baasu, amma kanaan booda hin baasu. Yaa, waan takkas hin baasin, narratti as ergi. Viidiyoo sana kaasi. No, waan isin jettee illee amma ciitii isiillee waan isaan isa wanna jettee dubbattee wanna jettee illee gaarii miti ibsaa. Just viidiyoo hojii goone baase malee haasaa sifa yoo baase nama. Odoo haasawaa baaftee, odoo haasawni akkasii jiru viidiyoo maaltu baasuun fideedha baram. Ifumaaf dubbii natti goota biroo kiyyaati. Namichi kun qalbii seena. Boolla qota goma lubbuu isaatiif ammoo itti gaafatamna si galee waan tokko ta'e. Wallaahi akka ati goote kana garte, akka ati goote kana dhiirti akkasumas godhuu teessi, wallaahi watallaahi, ati ilmoo muslimaatii miti biroo kiyya. Hin to'ifadha, wallaahi rabbi naaf haa dhiisu, rakkoo qabu. Achiin deemee ofirraa honna godha. Namni hundinuu keessaan kan nama akkamiitu hin baane malee namni nagaan hin jiru. Wallaahi walaa ustaaziyyee, walaa jinniyyee, walaa hayyuu, walaa beekaa hin beekta. Wallaahi ajandaa takka takkaan eenyu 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 akka taate wal kafantaniituma walii dhostanii jedhistan malee namni waan akkanaa hin qabne tokko illee hin jiru wallaahi. 90% keessa 85 warroota akkanaati. Na amani. Waan si hin jedhu hin qabu, obboleessa kiyya. Ani tana karatti dubbadhus hin qabu. Tun jaartii teeti, ustaaz Booniyyee yoo barbaachisaa ta'e hidhannee qabna, bakka adeem. Itti fuudhaa dafaati. Yaa, hidhannee ta biraatti fuunallee takka. Ta biraatti fuudhaa, tana kan naa dhiisaa. Siif gadhiifna hartana, atummaan akka feete gootu, waan sii goonu hin qabna, nu aaree jiran. Yaa, kan nu dhiisaa. Please, ibsi sanarraa kaasi viidiyoo sana. Okay, sirraan kaasayyee, abshir. Ati bitta maali nurra saba Allah rabbi jedhu nurraa kaasi. No, an sirratti hin duulle, abshir biroo kiyya. Yoo inni narratti duulee kaase, narratti duulaa, rakkoo hin qabu. No, namarratti duulaa maarree osoo hin ta'in, ati wanjalanyaadha bar, sirratti duuluu qofaan si dhabamsiisuu qabu nama. Wanjalanyaa miti, fidheeti hinan fidhee fidhan nama lamaan jidduuti sii galee bar, tollee walii tollee walitti gadi yaane sii galee. Waan dirqisiiseetii miti yookiin haateetii miti yookiin waan tokko, waan namni tokko ofii isaatiif fedhee qalbii namaa kana fuudhee wal wajjiniin godhe, waan dhossee yookiin mana shoorii keessa kaa'ee yookiin mana keessa kaa'ee waraabee miti bar sii galee. Face to face waan. Oggaa gad lakkiftu san maaliif fuula kee irraa cuftareeti? Hin jira. No, odoo dhugaan nama jaalatu taate, nama ishii sanillee jaalatu taate, walumaaniif gad lakkifta. Sii galee? Bakka ana ta'uu ibseemi. Inni guddaan bar ana ta'uudha. Bar ana jedhee dhokfanne bar. Abbichuma ergellee, waan si ajaa'ibu abbichumatti. Wallaahi eessallee hin geessine. Okay, oggaa gad lakkiftu eessa, akkami gad lakkifte? Eessarraan gad lakkifte? Nama bira akkamitti? No, WhatsApp keessa isa ergee bar dur. Oggoo WhatsApp isatti ergitoo? WhatsAppiin isatti erge akka ana ta'etti mee. San booda Naa jedhe. San booda yoo isan akkattis raabsamte ishiin viidiyoon. Viidiyoo immoo achi booda natu raabsee bar. Okay. Achi booda natu raabsee. Wallahi. Inni gaduma liqimsee irra gad taa'ee bar ukkaamsee. Tanaaf idaa samoonni kana ba'ullee dhiisee waa ishee. Inni gadi baasee haa maraatu jedheetiin, innumti gadi baasee haa maraatu, ana namni illee kana godhe, viidiyoon illee tana, intalti illee tana hoodhu, nama nanaa dhiisi. Ati social media gubbaa Facebookii irraan iyyitaa, nuti keessaa maal goonu godhu jirra. Kunooti booniyyee taate adabadhu, narraa naa dhiisi jedheen. Ati yoo bakka isa. Okay, mee waa uummata akkas gaafadha. Uummata akkas gaafadha. Ati bakka ustaaz Booniyyee saniif godhiiti. If kaa'i mee, akkami mee? Bakka isin feenaan irran kaayyadha. Wallaahi. Oggo Wallahi irran kaayyadha. Odoo Isin feenaan moo? Isin feenaan wallahi irran kaayyadha. Safara isiitu hin ba'u. Wallahi ija na haa qabu. Safara isi karaa isin irra baate hin ba'u. Argaa isin fedhu. Akka amma ustaazi kana jedhamu argama isin. Laali gaa, amma garaagarummaa jirtu. Wanti ishiin si feeteef, wanni ishiin si feeteef, ati meeshaa biraa qabaattee yookaan waan biraa waan addaa qabaatteetii miti. Tarii akka keetitti dura gangalatuu dhabuu danda'a, inni ustaaza jee taakka qabadhu. No, gangalatee natti himte. Natti himte. Wallahi kulla. Gangalatee jira. Wallahi gangalatee jira. Isii wajji. Haaya. Namichi durri isii wajji. Inumaan fuune ati dardar. Laakiin fuune. Wallahi fuune. Okay, wanni Booniyyeen akkasa si jala fiiddeef kan akka dila kana mara wajjin hariiroon tu. Fuune dhugaan qabaa bara. Homaan maas taate. Wanni Booniyyeen akkatti wanni jettuu fi biyyuma alaa tanaa ni beektaa mire. Malee ustaazarra wanni ati adda taate maal ture mee? Kanaaduma gaa maquma Kanaadaa kana malee. San hin beeku kaamee inshallah. No, hin beeku miti jaraan. Namni hoggana dubbisu dhufeeyu tarii namarra bareedetii miti, namatti nama jaalachiiftu qabaadhetii miti, tarii feemasuma jechuufi, tarii immoo biyya alaa jira jechuufitti sammuun tiyya na fudhatte malee takkaa namni kun na jaalata jeen amanee hin beeku. Yoo na jaalata dhugatti jee amane nama akka biyya an jiruu biyyo jiran qofa. Ka uuma fedheefuu haa ta'u, waan gooteef illee gootu goote. Malee. Ka kana hundaa godhe isiidha. Namni isii dirqisiisee miila isii addaan barsiisu tokko illee hin jiru. Si galee kanuma naa beekati. Hisaaba akkanaa duuba dardarri Kanaadaa guutuun jaartii namaa janajanu jira jechuu bara. Hin beeku wallahi, kuma hin qabu, walillee hin gaafadhu. Saayibban hin qabdu ati? Magaalaa kam jiraatta? Hmm? Edmonton immoo eessa jirta? Na Toronto, Ontario hin jira. Toronto jirta? Edmonton maallaqa namaan nyaatti, Torontoon jaartii namaan nyaatti, Kanaadaan guutuun. Niitoorkii qabee, niitoorkii qabee, nan badee, nan badee, nan badee. Dhugaadha jechuudha, argitanii, subhaanallah. Tama Ameerikaa illee ta mallaqa namaa nyaattu illee ta daabboolii nyaattu illee ni jirti yaa. Niitoorkii kasuree. Narratti hin dabalin amee, namni gubbaaraan dawwaltan kun yaa akhi. Maal irratti illee dawwalaa jiran, anillee nama wanni seenuuf ta'a. Saan ga'e break time kee fixadhe wallahi. Booda olii bilbilaati shaa. Ayyee, ciao. Walla daqiiqaa 5 qofa qaba ayyee. Tolle, galatame ayyee. Maaliin galatoomaa miti ati laal, rabbi si haa baasu. Jara keenya, wallaahi watallaahi, waan hin dubbadhu kanarraa dubbadhus hin qabu. Tun dubbiin na aarsitee jirtii, akkan itti gabbee fi miti. Bilbila jala kaasuu dideen suuraa isaatu maxxanse. Wallaahi watallaahi isiniin jaa, warri biyya alaa teessanii jaartii namaa janaajantan shaqaabaa rabbi isin haa fixu wallaahi. Rabbiin laal bakka irraa dhuftan gartee akka itti kijibdanii dhuftan sanitti isinitti biyyatti isin haa deebisu. Indee mataan na dhukkube akkam, oduma na haasa'u kana dhaggeeffadhu mataan na dhukkubaa jira wallaahi lazim. Mataan na dhukkubaa, mataan kun gise giseen irra guddata, gise giseen irratti xiqqaata, gise giseen irra guddata. Waman dubbadhu wallaalee. Qalbuma takkaan bar boone wayyaa rabbii kiyyaa. Jaalalti tun maraattuudha bar, maraattuudha. Amma ta'isa qabde tun tanaa miti, osoo akkatti keessa kaa agarsiisanii gad hin dhiisu ustaaznins. Ay ay fiqirii amma. Ay fiqirii. Ay fiqirii. Ay Kanaadaa. Ay Kanaadaa. Uumanutti hin ba uuman dirruma qalbu inilleen saaloo bar. Torontoo jedhe. Anama jara keenya beetin dubbadhus hin qabu, dhageessanii gurra keessanii dhageessanii. Wallaahi watirlaahi, inoo rabbiin bakka tanaan an sossosu edanan bulchu. Wanni kun waan dhugaati, taarika dhugaati. Namni viidiyoo natti arges, takka takkaan namni bilbila isaa natti arges, ustaaza natti erge, ustaaza waa'ee kanarraa hin dubbatin, sii galakkise naa miti. Eenyu galakkise? Mucaa kana hinoo eesser Kanaadaa jiraata. Hinoo laal, wanni hojii wanni barreessine takka takkatti jechuu barree isin agarsiisa. Ustaazan naa erge, suuraa isaatis, wanni isaatis ajaa'iba natti taatee, bakkaan ajaa'iba. Subhaanallah. Inte? Warroonni akka tasaa hamma dhufaa jirtanii, sagalee gurbaa isaa booniyyee viidiyoo waraabee dhugaa jiru dubbatee jira jechuudha. Duubatti deebisaa dhaggeeffadha. Balleessaan isa miti, ishee bira jirti jechuudha. Maaliif dhiira lama janajjanuun ishee rakkoodha wallaahi. Dhiira lama janajjantee jechuudha. Naan badee, ustaasii wajjin gangalateera jedhani. Mee viidiyoo duubatti deebisaa dhaggeeffadha isiniin jedha, galatoomaa.